السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشما هركفوني أمة قالي أمة قشتي جرتني فياك أبدني أكم جرتو إندي ناتشو السلام ناتشو وي متينال وي جود وي فكر إيه. فكر هايمي والله በአንቺ ስሪቅ ብሩኬ አትወድም። ሲቀርብም በአፉ ነው እንጂ በልብሽ አይደለም። ሲቀርብም ስሪቅሽም ሰምተሻላ? ያኔ ቆንጆ። አይ እንግዲህ ቡራ እንዴት ዛሬ የበሸቃል። እውነቴ ነው። የዛሬ ብሽሽቅ ተመችቶኛል። እኔ በርቱ፣ እንደዚህ ይሻላል። ጉዞ ወደፊት። ዱባይ ደግሞ አትቀርም። እሷም ተከትላ ነው የምትሄድ ብሩኬ። እውነቴ ነው ምልክ እሷ በልብ ሳይሆን በአፉ አልሄድም አለች ስለተናደደች እንጂ ሀይሚ አትቀርም፣ ትሄዳለች። ታለክ ትሄዳለች እሷ። ግን አንተ ደግሞ ማታ ለምን ቀራ ያለች ነው። ለምን ቀራ? ለምን? እውነቱ ነው። መጣለው አልክ። ለምን ቀራ ቡራ? ኤራ የዛሬ ደግሞ ፊቱን እውነት namatti toltu wallahi. Muda dhugaa rabbi yoo akkasitti dhuftanii namatti toltu. Gizee kolfitanii dhuftanii jechuudha. Kan gizee dhuftanii gizee wal nyaataniitu nama jibbisiistu malee gizee kana fataa zana jettanii kanatti kolfitan kana namatti toltu jechuudha. Gizee immoo nyoo jettan sana nama jibbisiistu xiqqoo malee. Amma naguma jirtu normaal ነው. Asgalu dhufte na wajjin hin galu dhufte gaamman si guba jette. Amman si guba gaamman na wajjin hin galuuf jette. Amman Dubaayii deemutti si wajjin hin ta'a jedheeti inni dhufe. Buraa isheen illee suma wajjin hin deemti. Afaaniin jette malee isheen garaatiin miti. Kanaafiyyuu suma iyyisiisuuf jettee gaduma siif hin jedhu harka siif hin laadhu jettee masi iyyisiisti malee Dubaayii illee hin deemti naftu jechuudha Haayimiin. Baay'ee tokko namatti toltu dhugaa rabbi. Itti muddaa akka kanatti koottaami. Nama too jidduu keessan hin gashiin ufuma keessanii akka kanatti amma argitanii akka inni itti gizee walii gadi soosisee akka kana walii gadi godhu akka ishanitti kolfitu dhugaa rabbi. Otoo mataa'ee waa ishee jedhee silaa yoona kana deemnarraa bahinarraa silaa yoona kana balaan gadi buute jechuudha. Yoo akkasitti hoo isheen akka kana ibidda taatu inni immoo kolfaatiin takkan baata takkan qaqqaba yoo kana amma irraanfatte waan hundaayyuu irraanfatteetti amma. Akkas wayyaa amma sii galtee jirti dubbiin Buraa. Amma sii galtee akkatti harka keessa gashatanillee amma sii galtee jirti wanta ta'eef itti muddi akkas wayyaa. Maal wayyaare akkasuma wayyaa malee maal godha mare. Egaa namoonni gariin parankii sanni kaleessa hojjeta wanta waa baay'ee jettanii arrabsitanii fi yoomni ishee barbaade ishee wajjiniin deemu kottu jedhee fudhadheen deemu maaltu kaameraatti as na fide ani ishee wajjiniin waa tokko hin qabu goddanyaadha malee waa biraa miti. Abasaal immoo eenyu maqaa ishee Abasaala wajjiniin ani waa tokkoyyuu hin qabu jedhee jira jechuudha. Kanaafuu goddanyaas akka taate illee beektu warruma arraba barbaadu warruma arraba jaallatutu warra arraba yoo naman arrabsiin ollee rafaniin bulanii wanta ta'eef warruma arrabni eeratu kana dadhabne deemdattuyyuu arraba eerattu bakka bofeetti arrabni keessan immoo akka bofaan nama hiddayu keessa darbitanii daangaa jechuudha. Rabbi sinaa qeeshu malee dhugaa rabbi maal irraa qabdu abbaa isaan marraata jireenya isaa sinni wantu kitti wanti siin gashin jiru fayyuma kana yeroo keessan guddootuma akkas nama arrabsitanii otoo takka miila gadi galgashanii takka mataa ol galgashitanii takka ardiitti gadi galgashitu takka samiitti ol galgashitu jechuudha. Ufuma keessan kan tulifaat waa tokko sinii dhagaan jirtu. Ishee tees immoo hin jaallatti sinumatu taazzabama malee dhugaa rabbi. Ela warra amma gara Burukee jettanii gara Haayimee jettanii lafa dhiittan dibbee rukutaa jirtanii sinumatu taazzabama. Jarri lamaan addaan ba'uu hin danda'an yoomuu. Haayimee ta'e dhugaatti Burukee malee jiraattu Burukeetii achitti illee namayyuu hin barbaaddu isheen. Burukeetiin hin jaallatti dhibbaa dhibbatti. Burukeen illee hin jaallata dhibbaa dhibbatti ishee malee. Kanaafuu warri jidduu isaanii galtanii isaan fakkaattanii waan baay'ee daladdanii otoo sakanni jettanii ufuma keessanii of taazzabdan otoo namni isin hin taazzabiin ufumaa of taazzabaa deebaati. Isaa jireenya namaa keessaa ba'a.
isa namallee arrabsiina nama jala deemtanii suuraa namaallee balleessitanii nama jalatti sheeriin godhiina deemtanii jechuudha. Waan tokko moobaayilii keessaa footoo balleessitan malee jarri kanaan jiru haayimeetes buraates kunuuti akka rabbi isaan halaqitti jiru jarri. Sinumatu moobaayilii keessaa footoo argattanii balleessitu jechuudha. Siraa dhabdanii ayi miskiinota walla. Daggaafii jechuudha. Bakka waan sin fiddan immoo argine jarri yoo lolanillee walumatti deebi'u. Miilana kana namni xiqqoo akka kana walitti araaramanii akka kana xiqqoo wal faana taa'uyyuu miti. Namumti ijaanuu wal argu jedhee yaadeeru jira akka lola isaanii miilanaatti. Garuu immoo har'a kunoo waliin ta'anii fuula kokkolfaa kunooti walitti iyyaachuu jalqabaniiru jechuudha. Sinumatu lafattafa warra arrabni keessan dheeratu. Dhugaa rabbi yoo dandeessan akka isaan tokko ta'an akka isaan lamaan isaanii eddee tokko ta'anitti jajjabeessuu qabdu malee gama dhaabattanii kun haayimee xiqqeessuu kun burukee xiqqeessuu waan tokko wanti bu'aa fiddan hin qabdanii itti muddaa bakka sin geessan ilaallaan bakka sin geessanii dhaabattan. Yoo lubbuun nu dheerate nafseen nu keessa jiraatte jechuudha. Kanaafuu buraan ani waan tokko irraan qabu yoon barbaade fudhadhee deemu been deemna jedhee deema maaltu kaameraatti na fidee ani parankii irratti hojjechuuf haayimee irratti isa isheen na diddeef yoo ishee argitellee ishinaa jettii jedheen malee ani waa tokko iyyuu hin qabu maali akkamitti nama yaadduu jedhee. Kanaafuu yaa buriyyee abashaa afaan hin dandeessu ta'eefi waan isaan si godhan hin argitatu tuttuqii jala deemanii waan isaan si hojjetanii itti dhiisifataa jedhe abbaa ta'e. Fataa jedhe asii isaan akkasitti gastiisaa banatanii si xiqqeessu gadi si ol si godhu haayimeen illee akkasuma si bichaa miti buraa haayimees akkasuma godhuun ta'eefi kanaafuu wanta taatanii qabdan zanaa jedhaa jiraadhaa sini jarra sumarraa ucuucuucuucu akkuma barii amma lafti barii miti barii kana simbiroon akkam taati akkasuma jarra jechuudha. Kanaafiyyuu jiraadhaa sin asirraa wanti namni sin godhuun qabu sin walii galtee yoo kana sin immoo tokko taataniiti warra addaan sin baasuuf halkanii guyyaa irra dhabee gastii banatee innoo akkas godhee sheenoo akkas gootee jechaa oolu kana karratti cufaa sin immoo sin jennee sin kadhanna yeroo hundaa jechuudha. Karratti cuftan ammallee amma kana walitti dhiyaattanii kolfuunu gadda guddaatitti dhaga'ama warra addaan bahuu keessan yeroo hunda yaadu jechuudha. Jabaadhaa guzoo wadafiiti. Kan rabbi walitti fidee eenyu addaan hin baasu. Eenyumayyuu yoo rabbi sila walii godheerate jechuudha. Akka fe'ee yoo taatan, akka fe'ee yoo gootan. Kanaafiyyuu jireenya keessan jiraadhaa. Jireenya namaa dhiisa, nama xiqqeessiina, nama arrabsiina. Maal fiddanii arrabsitanii ammoo kana bu'aa sin buustanii jiru. Kana fakkaata har'aa zanaa fataa jedhanii akka kanaan kolfaa shaanxaa isaa fudhatee buraanis mana ari'ame har'a. ol galee jira gara manaatti ol deebee jira bura እንኳን በሰላም ተመለስክ ወደ ቤትክ ደስ ብሎኛል ሃይሚዬ አንቺም ፈገግታ ነው የተቀበልሽው እንግዲህ ሰላም ይወርዳችሁ ሰላም አላህ ይወርዳችሁ አንተ በተኩን ጠፋኝ አማርኛ ምን ላደርግ እንግዲህ ይሁን ምንም ችግር የለም ሁለተኛ ቋንቋ ነው ምን አስጨነቀኝ ከናፊዩ itti muddaa siniin jenna akkasumaan jabaadhaa warra yeroo hunda gadda keessa yeroo hunda waan hunda akkasin baqa jira miti warra kolfa keessan hin barbaanne gadda keessan malee akka kanaan itti gaddatti dabalaa fi yeroo hunda jechuudha tokko taate harka ol qabadhaati sin yoomillee addaan hin baatanii wanti addaan sin baasullee hin jiru jabaadhaa siniin jenna namatti toltu guuzoo wadafiiti itti qaxxalaa akkuma kanaa siniin jenna. Warra jidduu keessanii asii faccarreedee walitti sin ibidda sin godhummoo gooftaan sin jalaa hamasku rabbiin jenna kan rabbi walitti fide addaan hin baastanii irra akkatiin taa'aa gadi sin jenna sumarraan illee kana fakkaattu qashtoonni har'a egaa akka kanaan olii gadi mana keessa irreechisaa jira buraan kolfaatiin qoyammaa si gubee si daffa'a jettee jirti amma tana wajjiniin jiraachuu kenna amma mandu baay'ee deemutti si bira fakkaachuufidha jedha walumaan deemtu bira walumaan deemta abbu haayimeen suma wajjiniin deemte deettuu hin qabdu amma deemutti hin jedhiini akkasi aarteeti malee jechi yoo aartus immoo afaanii malee keessootii miti isheen kana fakkaatu qashtoonni keenyarra zanaa jedhanii kolfanii taphatanii dhufanii jiru yeroo hunda akkasumaan itti fufaa akkuma kanaan xabni keessan kolfi keessan gadda achikaa cinqiti achikaa zorbal cinqit
Akka kanatti namatti toltu yoo dhuftan yoo sin ciqitiin dhuftan sin jalallee rakkisaa. Yoo sin gammachuutiin dhuftanillee inni sin hordofullee sin jala oh my god. Har'a moo bareeddu ishee jirti warra arraba eeratuurraa kana fedhu warruma dura arraba isaanii eerataa oolu isaan warra duruma akkanumaan guddatan malee inni kaan nagaama dubbata itti fufaa.